رياض الصالحين باب ستر عورات المسلمين باب جرجين جرجيتشو. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaariidha. Baabu sitrii baaba jechuudha sattuuti baaba dhoksuutiya baaba sattaruu yookiin dhoksuu awraatil muslimiina awraa muslimaa baaba dhoksuuti. Awraa waan jechuudha fokkataa muslimtootaa jechuudha, waan dhokfamuu qabu jechuudha. Awraa jechuun maa yusattaru minannaas, waan namarraa sattaramu, waantu wama sattaramuu qabu sattaruudha. Gaati nahayi baaba dhorguuti ishaacatihaa isii facaasuu, facaasuu awraa muslimaa facaasuu baaba dhowwuuti. Ligayri daruuraa, daruuraadhaan maletti, miidhaa tokkoon maletti facaasuun dhowwaa akka ta'e irraa dubbanna jechuudha. Waqaa qaala Allahu ta'ala, Rabbi ol ta'an ni jedhe: inna alladhina yuhibbuuna, yaaboo isaan nan jaallatanuu annan jaallatan jedha Rabbiin, an tashii'a alfaahishatu facahuu isaan nan jaallatan, an tashii'a facahuu fahishatu hamtuun, hamtuun facahuu isaan nan jaallatanu, alladhiina aamanuu isaan nan amanan keessatti hamtuun facahuu isaan nan jaallatan, lahum isaaniif ta'a azaabun aliimun, azaabni laalessaan isaaniif ta'aadha, fi dunyaa wal aakhira, duniyaattis aakhiraatti illee azaabni laalessaan isaaniif ta'aadha. Isaan nan muslima keessatti akka ajaan wanni hin taane faca'uu jaallatan sun isaan kanaaf azaaba isaatu jira. Isaan nan jaallatan, isaan nan immoo facaa muslima keessatti waan hajaa, waan gadhee, waan silaa dhokfamuu qabu muslimaaf isaan nan facaasan immoo akkama ta'u isa jaallatuuf azaaba laalessaa jira. Subhaanallah. Adiimni jechuudha irraa adiimni أمفان. وعن أبي هريرة، أبو هريرة رنسي وديسا رضي الله عنه الله الرئيس عن النبي، اللهم صل عليه وسلم، إرجمان الله قال نجي: لا يستر يا أبو وان ستروا وان ستروا وان ستروا جنان وان ست akkas jechuun sattaree immoo nafuchuudha bar kun garbichi abdan garbicha sattaruu bar. Laa yasturu sattaruu jechuun sattaree immoo nafu jechuudha. Duniyaa duniyaa keessatti, duniyaa keessatti tokko sattaree ba illaa satarahu rabbiin isa sattaru malee, yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa rabbiin isa sattaru malee inafu jechuudha. Subhaanallah. Arra nama muslimaa tokko yoo aybii isaa dhoksitee sattarte, ati rabbiin aybii kee sattaru malee inafu jechuudha, dhoksu malee jechuudha. Rawaahu Muslimuun. Muslim hadiisa kana. Hadiisa kana baabumatti muslima sattaru akka jechuudha faayidaa guddaa qabu irraa hubanna jechuudha. Facaasuunis akka inni azaaba namaaf azaaba laalessa namaa qoodu irraa. Inni 241ffaa waan abaanuma Hureyraa irraa qaana ni jedhe: sami'tu rasuulallaahi, allahumma salli alaa Muhammad wasallim, sagalee ergamaa rabbiitiin dhagahee jedhaba, yaquulu kan ergamaan Allahaa jedhu: kullu ummatii cufti kiyyaa mu'aafin tikfamoodha, cufti ummata kiyyaa tikfamoodha, nagaa godhamoodha, mujaahidiin warreen of mul'isan malee, warreen mul'isan malee, warreen mul'isan malee. Wa inna minal mujaahiriina warreen mul'isan irraayi, warreen mul'isan irraayi maaltu ayya amala rajulu gurbaan hojjechuun hojii wayi kan hojii hojjeta gurbaan billayli amalan hojii hojima badaa wayi hojjeta gurbaan sun yusbihu ganaa ni gananfata, waqad satarahu Allahu alayhi haala rabbiin isa sattaree jiruun, dhugumatti haala rabbiin isa sattaree jiruuni ganamatti immoo fayaquulu ni jedha ganamatti seenee ka'e: yaa fulaan jedhaan bar, waan eda hojjete himaa bar, yaa ebelu jedhe, amiltul baariha eda waan hojjedhe kazaa wa kazaa, waan akkanaaf akkanaan hojjedhe, amiltu nan hojjedhe ba albaarihata eda halkan kazaa wa kazaa, waan akkanaaf hojjedhe bar. Silaa wantichi waan dhokfamuu qabu wanni himaa jiru kun waqade baata haala buleen, waqade baata haala dhugumatti buleen, yasturuhu rabbuhu haala rabbiin isaa isa sattaree buleen, haala rabbiin isaa isa dhoksee buleeni of himaa bar ganama ka'e. Yusbihu yaa boga namatti seenagaa yukshifu haala saaquun jechuudha. Sitirallaahi sitirii rabbiirraa haala saaquun jechuudha. Sitirii rabbiin irraa qabu haala saaquun bula jechuudha. Subhaanallah. Kana jechuudha. Kana malee ilmi namaa muslimaa ummata koo famoodha jedha ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kun immoo tikfamoo miti kaa. Silaa halkan wajjii hojjatte silaa dhoksuun maqaa maqaa maal isaa ofima gaarii see ofimaa bar. Gaa rabbiin osoo sattaree rabbi hojii sana irratti isa qabee isa mul'isuu beeku dhiise rabbiin isa sattare garuu inni ka'ee ofima jechuudha. Subhaanallah. Muttafaqun alayhi Bukaarii Muslim. Kunillee jaallatamaa miti jechuudha bar. Badii tokko la hojjettu mayyuu dhoksuu qabda ati. Namaa miti nama sattaruu qabda jechuudha. وعنه أبان هريرة النبي إرجمان الله صلى الله عليه وسلم قال إذا زنت yeroo zinaa goote jedhe ergamaan الأمة garbittii yeroo zinaa dalagde jedhe garbittii yeroo zinaa goote فتبين yeroo ifa naahaa zinaanis ala ifa gale garbittiin sun zinaa ala ifa gale ala qaadiitti fidamtee zinaa sirriitti hojjette ragaa wajjiniin ifa gale فليجلدها isii haa rukutamu فليجلدها isii rukutu jedhe isii haa gaari haa jechuu garaffii الحد hadda garafamtu meeqa garafamte dhiiroo haddiidhaaf haa garafamtu gaari يثرب intixin istixin yookaan isii in arrabsin jechuudha bar عليها isii irratti immoo intixin yeroo dhahamtu immoo yeroo haddiidhaan immoo zinaa hojjette jedhamtee dhahamtu immoo isii intixin achi darbattee jechuun malee haddiidhuma dha'a. ثم إن زنت eeganaa ammas immoo isa dheengadda zinaa goote dhahamte ammas lammataa yoo immoo zinaa goote yoo immoo amma zinaa goote gizee lammaffaa فليجلدها isii haa dha'u الحد haddiidhaaf jecha isii haa dha'u ammas walaa kan dha'u kun amiiraa beek يثرب ammas hin xixin isii irratti haala yaasii irratti xixee maaloo haadha kee ajaa haadha kee jedheen hin rabsin. ثم إن زنت ammas immoo lammaffaa garafa yoo sadaffaa ammas zinaa ta'e الثالثة sadaffaa فليبعها haa gurguru jedhe. Namni isin garbittii haa gurguru haa gaari ولو بحبل من شعر ituma finyoo rifeensarraa fo'ame ta'ellee rifeensarraa finyoo fo'ame ituu ta'ellee haa gurguru birrii isin rakasen jedhiniiti gabaa keessa haa gurguru jedhe. Subhaanallah. Akkas متفق عليه Bukaarii Muslim. التثريب jechuun bii qaxxixuudha loluu jechuudha. Maal isa kanarraa wanni argannu ituu jechuudha nama garbittiin taaneeti zinaa godhee jennaan nama heerume yookaan nama fuudhe taanaan ni ajjeefama yoo irratti ragaa bahame. Walaakin kan garbittii dhahamtee dhahamtee gizee sadaffaallee saniin booda gurguramti jechuudha. Subhaanallah. Gaari. Inni 243ffaan abaadhuma Hureeraa irraa qaananii jedha abbaa Hureeraan. أتي النبي صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbiitti ni jedha ni jedha utiyaan kun ni dhufa برجل gurbaa شرب خمر dhugumatti dhugeen dhufame gurbaa kamirii dhugee dhugee quufa ergamaa rabbiitti dhufame. Akkam jechuun ergamaa rabbi gurbaa kun kamirii hojjete kamirii dhuge isa waan isa qalbii jijjiiru dhuge addi irraa baasii jechuutti fidamee jennaan قال ni jedhe ergamaan اضربوه dhawaa jedhe dhaa jedhe saabaadhaan haddii dhaa. قال Abaa Hureeraan ni jedhe فمنا الضارب nurraa tahaadha kan dha'e jedhe kan dha'eetu jira nurraa jedhe فمنا nurraa tahaadha الضارب dhawaatu jira jedhe بيده harka isaa qaba والضارب ammas nama dhaweetu jira jedhe بنعله caammaa isaa baafatee nama ittiin dhaheetu jira jedhe ammas nama dhaheeti immoo jira jedhe بثوبه uffata isaatiin fuudhee uffatumaan nama dhaheetu jira jedhe uffatuma ofiitiin. فلما انصرف ogguma garagalu ogduu haddii dhahee irraa garagalu قال ni jedhe بعض القوم gariin ormaadhaa ni jedhan أخزاك الله rabbi si haa xiqqeessu jedhanii abaaran. Orma dhahee kana keessa abaaru bara ati sahabaa taha ummata nabi Muhammad taha itu ergamaan nu keessa jiru akkamitti kamirii dugdatti si haa xiqqeessu boo jedhanii abaaran. قال ergamaan ni jedhe لا تقولوا hin jedhina هكذا akkanan jedhina لا تعينوا hin gargaarina عليه isarratti الشيطان shayxaanan gargaar hojiidhuma kanayyuu shayxaanatti isa hojjechiise hoo maaliif shayxaana irratti gargaartanii amma muugaa abaartu gaarinaa jedhe ergamaan rabbi صلى الله عليه وسلم. Bukhari Bukhari hadiisa kana odeesse. Hadiisa kanarraa illee wanni nuti fudhannu maal jennaan? Karaahatu du'aalehi, du'aa'iin nama bakka hojjetee dhufe adabame du'aa'ii irratti kadhachuun akka jibbamaa ta'e irraa hubanna jechuudha. Arrabsuun illee akka jibbamaa ta'e, li'annahu haddiit irraa ba'aa jira waan ta'eef jechuudha. Subhaanallah. Kana keessaa maal argannaa? Baaba ifshaa'ii, baaba sitiraa awraa muslimaa sattaruu keessa jirra jechuudha. Isa kanaafuu sitirii awraa muslimaa waajiba akka ta'e irraa fudhannaa jechuudha. Amma baabni kun dhumina fakkaata, inshaallah. Qadaa'i hawaa'ijil muslimiina baaba jedhu geenye jechuudha. Baabu qadaa'i, baaba baasuuti. Hawaa'ijal muslimiina, hawaa'ij muslim, haajolee muslimtootaa, haajaa muslimtootaa baaba baasuuti. Baaba haajaa muslimaa baasuuti. Haajaa muslimaa hedduu gaafa. Dhuunfaadhaan dhufee waa sitti mataa, jamaadhaan dhufee waa sitti mataa. Gaafa kana haasofne. Qaala Allahu ta'ala ni jedhe: wafa'aluu, hojjadhaa, alkhayraat, hojjadhaa, gaarii hojjadhaa jedha Rabbiin. La'allakum tuflihuun, akka milkooftanuuhu gaarii hojjadhaa. Waa shirriin hojjetinaa. Gaariidha jechuudhaan bar muslimaa haajaa baasuun hadiisa jechuudha. Hadiisni 244ffaan waan Ibni Umar irraa jechuudha. Abdallah Umar irraa, radiyallahu anhuma, Allahan jibbana isaan lamaan irraa fageessu, anna Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Allah, qaala ni jedhe: al muslimni akhul muslim, isa muslimaati, laa yadlimuhu, isa hin miidhu, laa yusallimuhu, isallee jechuudha xalaatatti illee isa hin kennu. Walaa yusallimuhu jechuun kun xalaatatti isa hin kennu. Man kaana, namni ta'e, fi haajati akhii, haajaa obboleessa isaa keessatti namni baaseef, haajaa obboleessaa namni baaseef, kaana Allahu, Rabbiin immoo ni ta'a, fi haajati, haajaa isaa keessatti immoo Rabbiin ta'aaf. Ati haajuma obboleessa keetii, obboleettii keetii baasiif, kee immoo Rabbi sii ta'a jechuudha. Waman farraja, namni fure yookaa'u namni jechuudha, farra, namni deemsisuudha bara, an muslimiin, muslimarraa, kurbatan, cinqii wayi namni deemsise, nama cinqamaa cinqamaa wayi namni cinqii isaa sana dise, farraja Allahu anhu, Rabbiin isarra isa ga'a, biha ay bisababiha jechuudha, sababaa inni cinqitti sana harkise jecha, kurbatan qiyaamaa, cinqii cinqii guyyaa qiyaamaarraa ta'e Rabbiin isarraa deemsisa. Sababaa inni biyya duniyaatti muslima tokko cinqii baasee jecha, Rabbiin immoo cinqii akhiraa keessaa isa baasa. Subhanallah. Waman satara musliman, namni muslima sattare, satarahu Allahu qiyaama, Rabbiin guyyaa qiyaamaa isa sattara jechuudha. Ati muslima badii isaa facaasuun barbaadin, dhossi, dhossi. Yoo sattarte, badii tokkotuma namaa hojjetu yoo agarte dhossi. Maaliifi? Rabbi si sattara jechuudha. Bar jaallatee namni badiin hojjetu sheexaanumatu hojjechiisa. Muttafaqun alayh, Bukaarii Muslimii jechuudha. Hadiisni 245ffaan waan Abi Hureerata radiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Allah, qaala ni jedhe: man naffasa, fure, namni fure, jechuun namni uf jechisiisee bar, naffasa hafuura baasisiise, hafuura baafachiise jechuun bar ibaaraan isaa zaahiraa namni deemsise jechuudha. Garuu naffasaan kun hafuura baasisiisu. Namni dhala cinqamee cinqamee jedhu uf jedhaa bar. Namni cinqii namaa tokko hafuura baasisiise, namni deemsise, an mu'minin, mu'minarraa, kurbatan, cinqii tokko namni deemsise, min kurabi duniyaa, cinqii biyya duniyaa, mu'min namni cinqii tokko deemsise, naffasa Allahu anhu, Rabbiin isarraa deemsisa, kurbatan, cinqii, min kurabi yawmil qiyaama, cinqii guyyaa qiyaamarraa kan ta'e Rabbiin isarraa deemsisa jechuudha. Cinqii guyyaa qiyaama sababa irra cinqii isii xiqqoo kana furtuuf cinqii guddaa Rabbiin si fura jechuudha. Waman yassara, namni laaffise, gaari, namni laaffise jechuudha, an mu'siri, alaa mu'sirin, rakkataa irratti immoo namni laaffise, yassara Allahu alayhi, Rabbiin isarra laaffisa, fi duniyaa, duniyaa keessa, tol aakiraa, aakiraa keessa Rabbiin isarraa laaffisa. Nama rakkatee rakkina qabu tokko cinqamee hidhaarraa qabaatti galchi cinqiin oolaa namni laaffise jechuun sanumaa bar tokko yoo modhiif alaawu. Satara musliman, namni muslima tokko sattaree, satarahu Allahu fi dunyaa wal aakiraa, Rabbiin isa sattara duniyaaf aakhiraatti. Wallaahu, Rabbiin, fi awnil abdii, gargaarsa garbichaa keessatti ta'a. Ila wallaahu, Rabbiin, fi awnil abdii, gargaarsa garbichaa keessatti ta'adha. Rabbiin gargaarsa garbichaa keessatti ta'adha. Maa kaana al-abdu, waan garbichi ta'een, fi awni akhiihi, gargaarsa obboleessa isaa keessatti waan garbichi, Rabbiin illee gargaarsa obboleessichaa keessatti ta'a. Gaafa ati gargaarsa obboleessa keetii keessatti taate, Rabbiin illee gargaarsa kee keessatti ta'aadha, si gargaara jechuudha. Waman salaka xariiqan, namni seene karaa tokko, yaltamisu fiihi ilman, kan haala ta'een karaa sanaan keessatti beekumsa, ilman beekumsa isin irra jirtan kana jechuudha. Waman salaka, namni seene, xariiqan karaa tokko, yaltamisu haala barbaaduun, fi karaa sanaan keessatti, ilman ilmii haala barbaaduun namni seene ilmii barbaachaaf jecha, sahhala Allahu lahu, Rabbiin isaaf laaffisa, xariiqan ilal janna, karaa jannataa Rabbiin isaaf laaffisa jechuudha. Waman ijtama'a, waa walitti hin qabamu, waa walitti hin qabaman, qawmun ormi, fi baytin mana Rabbii, min buyuutillaa, fi baytin mana tokko keessatti, min buyuutillaa mana Allah irraa kan ta'e, ta'aala sun wal ta'aala ta'eni, namni mana Allah keessatti walitti qabamee nafu, namni sunu, yatluu kitaaba Allah, kan qaraan haala ta'aniin kitaaba Rabbii, wayataarasuunahu, kan wal tareeffatan haala ta'aniin, kan wal tareeffatanii qaraan haala ta'aniin, kan darsii waliin godhan haala daarasuuna, kan darsii waliin godhan haala ta'aniin, baynahum gidduu isaaniitti kan gamaaf gamanaa darsii waliin godhan haala ta'aniin, illaa nazalat alayhimus sakiina, isaan irratti buutu malee nafne. Sakiinatu jechuun xumaaniinaan, ziqiin, ziqiin yookiin xumaaniinaan isaan irratti buhuma. Wagashiyatuhum rahma, rahmanni isaan haguugu jechuudha, isaan haguugaadha rahmanni. Wahaffat daa'ika malee marsitii jechuudha. Subhaanallah, isaan marsitu malee nafne maleekaan. Wadhakarahumullah, Rabbiin isaan dubbatu malee nafne. Gaa ammas in dubbata Rabbiin sinillee isaanirraa, inshaallah. Rabbiin isaatu malee nafne jechuudha. Fi man nama isa dubbatu malee namni Rabbi nama akkanaan qabaam jedhee gabroottan isa bira jiru bira Rabbiin dubbatu malee nafne, nama akkanaa in dubbata jechuudha maleekota gurguddaa keessatti. Waman baxxa'a bihi, namni immoo isa booda haanse jechuudha. Waman baxxa'a bihi jechuun namni immoo isa booda aanse, bihii kun nama sana, namni immoo isa booda aanse, amalu hojiin isaa, namni immoo hojiin isaa booda isa aanse jechuudha. Hojii ofii booda nama aansaa bara. Lam yusric, isa hin ariifachiisu yookaan waa isa hin daddabsu jechuudha. Waa isa hin ariifachiisu. Nasabuhu, zariin isaa isa hin ariifachiisu. Yoo hojiin kan kee booddeetti si hambise, zariin kee yookaan nasabni kee dhufee dura sin buusu jechuudha. Subhaanallah. Ifii keetiif dalagaa keetiin jajjabaa warra Rabbiin dubbatu fuudha qabda jechuudha. Rawaahu Muslim hadiisa kana odeesse. Baaka hadiisa kanarraa gabaabumatti wanti nuti argannu, baaba sitirii jirraaf kana fide gaa. Baaba haajaa Muslim jirra jechuudha. Gaarii. Oloof. Gaarii. Ni gaa hadiisa bakka kanatti dhuma baabni kun. Gaarii. Maasha Allah. Asitti dhuma jechuudha baabni kun asitti. Bakka kanaa. Darsii keenya, darsii Riyaadi Saalihiin, baaba baabu sitri awraati almuslimiina baaba jedhu geenye jira jechuudha. Bismillaahi rahmaan